Argite. Anarraa wanti bade jira, garuu sabni bal'aan nama jaalachuun akkuma jirutti ta'e, ani wanti gabbayee dubbadhe jiru, wanti gabbe live irras taa'ee wanti haasa'ellee hin jiru. Akkuma na beektan, akkuma iyyuu jette, kinoo taa'eetumaan ilmoo kiyya guddisaa jira. Wanti miidiyaa irratti dubbadhes hin jiru waan ta'eef, akkuma duraatti jira ani, akkuma ati beektutti. Tole, bakka. Ishi. Du'aayii godha. Kadiiriif nafi araafina. Ee wallaahi. Atillee Rabbi sirraa haa jaalatu. Galatoom yaadu. Ati na jira moo wala seera kanatti. Taa'eetuma jaarsa jaartii wal lolan jidduu haasayaa oola, ani maali jaarsa oduun. Aamin, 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 aamin. Mee du'aayii naa godhi, qufaa tokko na qabee kunoo torbaanii oli na dhukkubaara. Rabbi si haa fayyisu ammatti. Aamin. Akkasii qufaan qilleensi bakkuma hunda jira. Nullee torbee tokko ol biraati seenaa agarte, torbee tokko ol anaa fi firoo kiyya lafarra oofaa ture, garuu amma fayyine. Sillee Rabbi haa fayyisu ammumatti, Rabbiin dhabama sirraa haa godhu, Rabbiin waan dadhabe hin qabu. Aamin, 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 aamin. Aboo, jarri wal fudhatee bade bada, qilleensarra nu dhiisee. Jarri miseenjaraa walii duude moo akkam ta'e? Inni busy jiraachuun oolu beer. Yaa kana busy yaa. Saniif malee osoo itti tole inni illee inuma dhufa. Mee achi bilbiltee haa deebitu, obsi. Namuma obseef bakka wayii gaa. Manguddoo gaaf taatu obsuun dirqama ba. Dhugaadha. Eh. Manguddoodhaan amma hin obsa, dirqama obsa. Akkasi. Naafi yoo deebite lakkoofsa tokko barreessi. Kadiiriif naafi yoo jiraata lakkoofsa tokko barreessaa jira. Ijoolleen ready, ready, ready jetti. Maal goota ready? Kaleessa maglacaa kennaan olle. Wushochi. Girrisaa ready as jala baya. Girrisaa ready as jala yaa. Kaata berbi ready, ready jedhanii barreessaa jiranii. Readyn kaleessa waan jiru isinitti himee miti. Jala baya, har'a anaafi fi Kadirii walitti araarsaa jira. Har'a guyyaan kanaafi ka Kadirii walitti araarseeru. Aboo, jarattiin garam kutte? Rabbii rasuuli jedhaa ture. Oh my goodness, maammee. Maammee. Kunoo akkana namni dhugaan nama gargaaruuf nama jaalatu, maammee kiyya, Rabbi duniyaa dhuma hin qabne sitti haa kennu. Allah galatoo, galatoo, galatoo. Yaa deeggartoonni mufiroo, afaan qofaan osoo hin taane akka maammee kanatti jaalala qabdanii agarsiisuu dandeessu. Jiraachuu fedha abbe. Afaan girrisaa koo Rabbi na fidin. Mucaa nyaatte nyaadhe. Naaf hin nyaate, naaf hin nyaate naan jedhan boodallee. Wallahi laazim. Amma nama 1700 kana keessaa namni silkii Kadiir qabu, messenjera Kadiir qabu, kan itti bilbilu hin qabu hin jiru. Bilbilaa fi horii qabde. Oromoon bakka girrigirrii nama waddaan diiguu malee bakka araaraan jaalattu bar. Hizbii akkatti akka shayxaanaa yaa'ii jaalatu. Uummata abaaramaa. Rabbi isaan haa kaasu. Silaa wallahi itti bilbila, mucaan kan dirfattee bilbila makiinaa oofa beettee ganama yoo kee galgala irraa Haarifatu gala. Maal si dhabee, homaan ta'u itti dawale hin rifatu. Wallah asli naa wallah wallah naan zinduu garaan wallahi rifaatuu isaa sa'an Abshir, sitti kiw jedhe. Homaan taatu, homaan taatu, itti dawale, itti dawale. Wallahi lazim. Itti dawale. Abshir, bareedu, itti dawale. دقيقة، طيب دقيقة، يمكن يطلع من Dhalaan arsiituun bari yoo garaan nama jaalatte, yoo ari'anillee ima namaa bootti. والله ما Kanaaf gabbarri keessaan qaala'e bar wallahi. والله أنا بدون هو ما أقدر، هاي شقات كنت. Jiraadhe amma booda jiraachuu hin danda'u. Wallah haraa malee. Habiibti, barni kanaaf gabbara keessan qaalessine, rahmatummaa onnee keessanii kana beeyna bar. Ee wallah, alhamdulillah wa shukurillah. Wallah. Haadhotii ta'e nan argine, yoo abbaan keenya achii tumee bubburuseera uda warra deemtee mana Dhufeera, zoortee dhufeera, dhufeera, badaa jala deemte. dhufeera. Soddaan dhufanii gadi calli shaaqa. Haadha bira si bakka jarri waliin. Soddaan dhufanii callisaa, copy link iif tap tap ii qofa godhaa isin. Hayaati, hayaati, na dhaqqabi, bishaan naa fid. Subhanallah. Kiw jechuun amma kaa. Allah, kiw jechuun amma kaa. Allah, kiw jechuun amma kaa. Eh? Walitti qabatte. Salaamu alaikum. Kiw jechuun amma kaa. Okay. Hordoftoota keenya kabajamoo, uummata Oromoo qaqqaalii fi gaggaarii asirratti argamtan hundi keessanuu nagayaa jirtu. Kadir mute irra jira. مشغول والله، هو مشغول أصلك يا مشغول والله، هذا حبيبي مشغول من بيته مريض. Akkam walalee hin beellaman haree. Shabakaa Xiqqoo illee qabuuf irraa hidhee fi jechuuf na bira hin jiru. Ah, anaa kee haadhoo. Waa ergittaa firee, waa ergiif mee. Waa ergee intarneetaa guuttatu, daataa kana fayyadamu kana ofirraa dhiise. Shabakaa guddaa makiinaa keessa galchaa kama, inshaalla, inshaalla. Hin jarjariin, bakka Ramadaana kana walumaan soomtani. Ramadaana beektaa, shorbaa kana gidee saambusaa nyaatanii shorbaa dhugan, aga taraawiyaa booda aga suhurri ga'u namatti tolaa, ijaarsi das nama jira. Naafi. Subhanallah, subhanallah. Nan baachisin. Booyaa jirta, obsi, bakka obsi, naafi obsi, network ii Mana isaa. Ramadaana inni keessa nagatee deeme, kinoo amma kana Ramadaana kana waa yaadadhu mana jijjiirachuu jira. Dhugaan jirtu tan Oromoo. No, mana jijjiiratu irra amala keessan lamaanuu isin gorsinee jijjiirre, dubbii jidduu keessan rakkoo jiru isin ilaallee isin fidne, isin bakka tokkotti soomsiifna inshallah. Oromoo warra ganaa wal jaalate iyyuu kunoo birrii guureetiniin fuusisuuf karoora qabaa, isin warra waggaa meeqa hojii ture walitti waan doktorri isin deebisuu dadhabuuf hin jiru. Insha Allah, insha Allah. Guys, hundi keessan copy link ii godha. Naafiti, yaa Rabbi, rakkoo jidduu keessan jiru isinii haa fixu. Insha Allah, insha Abboo, ammumatti siif Kadiiriin afaan keessan afaan Qur'aanaa Rabbi godhe, gorora keessan lamaan damma walitti isin godhee, Rabbi shayxaana jidduu keessan jiru haa gorra'u. Bismillah, amin. Gurba, amin jedh, insha Ati hin jaalatta, inni hin jaalata, itti dawwalanii qoy haa dhufu. Ay, network ii shayxaana qabate. هذا الحين كلمت فيه يطلع من هنا. لا، ما في بنت فاتح. Wallahi Rabbi isin haa araarsu. Wallahi ani isin lamaanuu baay'ee isin jaaladha. Ijoollummaa tolee gafuun ful isin godhaa jire ture. በጣም ነው የሚወዳችሁት። Wallahi Rabbi walitti isin haa araarsu wallahi. Allah. Copy link godhaa hundi keessan. Moo haasawa kiyya moo ka'ee nutti isin kolfisiisa? Khair, insha Allah. Comment ii amin jedhu barreessa, jal'isa. Du'aayin aslii lafan buutu haa takka. Abbaatu eebbise laa. Eebba abbaa qaba mucaani. Hin araaramta. Abbaa qaba. Osoo inni asin deebiin asli akkam goona kiyyaa ka ana anaafati beennu kareef jenne sassila akkam kanuma wayyaa? Kami? Ka Ka aangoo moo? abbaa la. Kiyyaaf abbaa keetii san qaba. Kan karaa reef messengeraan haasofnee moo? Laa dhiisi inni rakkoon qabu. Isa naa wayyaa taa'i. Laa laa laa. Jaarsa laphee buuftaa keetum kan ganama itti deebi'u si wayya. Raakee sun nama hin daddarbu taa'i wallaahi qur'aana kanaan gurra kanaan qur'aana na qara'ee taa'i. Taa'i Intala asli. macalli gurri si haa duudu jaarsuma ganamaa wayya. Hayya marhabba. Mushkila wallaahi. Garatu bakka lama na jira yaa Oromoo. Yaa gala nu dhoggite kunoo girrisaan kee akkatti kara deemnu hundi nu dhogge ijoollee dhoggi ka bakka jaarsaaf jaartii wal dhabullee homa jiru. Onnoo miti. Seriously. Argite. Anarraa wanti bade jira garuu sabni bal'aan nama jaalachuun akkuma jirutti ta'e ani wanti gabbayee dubbadhe wanti gabbe live irra si taa'ee wanti haasa'ellee hin jiru. Akkuma nagayetan akkuma iyyuu jette kinoo taa'eetumaan ilmoo kiyya guddisaa jira. Wanti miidiyaa irratti dubbadhes hin jiru waan ta'eef akkuma duraatti jira ani akkuma ati beektutti. Tole bakka. Du'aayii godha. Kadiiriif naafii araarsinga. Ee wallaahi. Atillee rabbi sirraa haa jaalatu. Galatoomi yaadoo. Ati Umrii na nuu jira moo dheeradhu. hojii seera kanatti. Taa'eetuma jaarsa jaartii wal lolan jidduu haasayaa oola ani maali jaarsa oduu na goote. Na tuffatu keeti. Ajrii dalagattee beerati amma. Eh? Ajrii dalagatteedha. Bar na affaaxaxaa jirti sa'aatiin hojiirraa ba'u eegi naan jetti maaltu jarjarte naan jedhe akka waan hojii hin qabne. Isilleen gammachuma qabdu ibsataa jirti malee namni jaarsa walitti deebi'uu namni gaddu hin jiru namni hunduu ni gammada. Rabbi walitti isaan haa deebisu wallaahi rabbi hamtuu isaanii jidduu haa kaasu. Aamin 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 aamin. Mee du'aayii naa godhi qufaa tokko na qabee kunoo torbaanii oli na dhukkubaara. Rabbi si haa fayyisu ammatti. Aamin. Akkasi qufaan qilleensi bakkuma hunda jira nullee torbee tokko ol biraati seenaa agarte torbee tokko ol anaa fi firoo kiyya lafarra oofaa ture garuu amma fayyine. Baga rabbi isin fayyise. Sillee rabbi haa fayyisu ammumatti rabbiin dhabama sirraa haa godhu rabbiin waan dadhabe hin qabu. Aamin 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 aamin. Aboo jarri wal furatee bade bada qilleensarra nu dhiisee. Jarri Isilleen miseenjaraa walii duude moo akkam ta'e? Inni biizii jiraachuun oolu ber. Yaa saa kana biizii yaa. Saniin malee osoo itti tole innillee inuma dhufa. Mee fachi bilbiltee haa deebitu obsi. Namuma obseef bakka wayii ga'a. Manguddoo gaaf taatu obsuun dirqama ba. Dhugaadha. Eh. Manguddoodhaan amma hin obsa dirqama obsa. Akkasi. Naafi yoo deebite lakkoofsa tokko barreessi. Kadiiriif naafi yoo jiraata lakkoofsa tokko barreessaa jira. Ijoolleen reedii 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 jetti. Maal goota reedii kaleessa maglacaa kennaan olle wushochi. Girrisaa reedii as jala baya. Girrisaa reedii as jala yaa. Qaata berbi reedii reedii jedhanii barreessaa jiranii. Reediin kaleessa waan jiru isinitti himee miti. Girrisaa reedii as jala baya har'a anaafi fi Kadirii walitti araarsaa jira. Har'a guyyaan kanaafi ka Kadirii walitti araarseera. Aboo jarattiin garam kutte rabbii rasuuli jedhaa ture. Oh my goodness, maammee. Maammee. Kunoo akkana namni dhugaan nama gargaaru nama jaalatu maammee kiyya rabbi duniyaa dhuma hin qabne sitti haa kennu Allah galatoo galatoo galatoo. Yaa deeggartoonni mufiroo afaan qofaan osoo hin taane akka maammee kanatti jaalala qabdaniin agarsiisuu dandeessu.